Albert kuni akka malee rakkatee haajaadhaaf silkiitti na gurgure. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Peace Media Network. Kun qophii galmee seenaati. Qophii galmee seenaa keenya irraatiin qophii ajaa'ibaa qabannee isin dhufne. Sagantaa kana qopheessee kan isin dhiyeessu an Ibsaa Masraaj. Hanga xumura sagantaa teenyaatti nu hordofaa isiniin jenna. Akkuma beekamu yeroo ammaa beekamtii barbaadaaf jecha yeroo namni amantii fi irraa bahu, yeroo safuu cabsu, yeroo dhugaa dho'isu, yeroo saba jala fiiguu argina. Kun hundinuu kataa jiruuf beekamtii barbaadaaf. Haa ta'u malee namoonni karaa kanaan beekamtii argatan dilas mara miti. Haa ta'u malee gaafa Rabbiin inni beekamta jee waanuma xiqqoo takkaan beekamtii si milkeessa. Arrawaa malee waan kana kaafne seenaa ajaa'ibaa takka isinii himuudhaaf. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaa isiniin jenna. Daa'ima kana namni sooshaal miidiyaa fayyadamu kan bahin hin jiru. Jechuun yeroo takka keessatti yeroo walfakkaataa keessatti osuma booyaa jiru kofuudhaan ija namoota hedduu seenetti jira. Daa'imni kun lammii Gaanaati. Maqaan isaa Albert Ofuso jedhama. Daa'ima waggaa 7ti. Albert maatiin isaanii harka qalleeyyiidha turan. Gaaf tokko haadha isaatiin Albert jechuudha, haadha isaatiin nyaata tokko naa kan gaafate. Haati Albertitis nyaata saniin kan kennineef ture. Sababa haati Albert nyaata saniin kennineef Albert taa'ee booyaa jira. Osuma taa'ee booyaa jiru ayyu guddoon isaa jechuudha. Osuma taa'ee booyaa jiru ayyu guddoon isaa isa kofalchiisuudhaaf tapha Gaanatti yeroo daa'imman booyan kofalchiisuudhaaf taphataniitu jira. Daa'ima kana kofalchiisuudhaaf jettee ayyu guddoon Albert taphatte. Albert yeroo tana ayyu guddoo isaa taphattu laalee kofla ciche jechuudha. Ayyu guddoo duraan osuma booyaa jiru ayyu guddoo isaa taphattu sana arkinaan ayyu guddoon isaa isa taphachiisuudhaaf isa kofalchiisuudhaaf taphatte. Tapha yeroo daa'imni booyu taphatan jechuudha. Daa'ima sossobuudhaaf. Gaafa kana Albert ka booyaa jiru kofla ciche jechuudha. Gaafa kana waan nama ajaa'ibu eessumni Albert eessuma jechuun obboleessaadhaati ni beektanii eessumni Albert taa'ee viidiyoo tana waraabaa ture jechuudha. Viidiyoo waraabaa ture yeroo Albert booyaa jiru irraa kaasee hanga ayyu guddoon isaa isa kofalchiisuudhaaf yookaan taphachiisuuf yookaan sossobuuf taphattutti taa'ee viidiyoo waraabaa ture. Gaafa kana guyyaa muraasa booda yeroo dheertuu booda jechuudha eessumni Albert kun akka malee rakkatee haajaadhaaf silkiitti na gurgure. Gaafa silkii gurguru viidiyoo keessa jirtus walumaan kottee jechuudha abbaa bitasan bira dheeyxe. Abbaan eessuma Albert irraa silkiitti na bitate viidiyoo sana wajjin bitate jechuudha viidiyoon keessuma jirtu waan ta'eef jecha. Kana namni eessuma Albert irraa silkii bitate kuni yeroo hedduu viidiyoo Albert sana laalee itti kofla ture. Jechuun isa kofalchiiftee itti kofla ture. Yeroo hedduu laalee viidiyoo sana kofla jechuudha. Gaaf tokko asuma fuudhetuma gara sooshaal miidiyaatti maxxanse. Gara TikTokidhaan jechuudha. TikTok dhuunfaa isaarratti namni kun maxxanse. Gaafa maxxansu waan kanaan nama kofalchiisa. Yookiin ta'an akkas follower harkatti view harkatti jee yaadeen turre. Qalma gidama kan maxxanse jechuudha sooshaal miidiyaa gara TikTokiitiin. Yeroo muraasa keessatti namni miliyoona 300 ol viidiyoo san laale. Gaafa viidiyoo Albert booyaa koflu kana gaafa inni maxxansu jechuudha. Namoonni addunyaa tanarra jiran hundinuu viidiyoo tana wal jalaa fuudhanii gara sooshaal miidiyaatiin namu fayyadamuu eegalan jechuudha. Namuu maxxansuu eegalan. Gaafa kana namni beekamaan gara sooshaal miidiyaatiin Gaanatti hedduu beekamu tokko Albert fi maatii isaa haasofsiisuudhaaf bakka isaan jiran deeme jechuudha. Gaafa kana rakkoo maatiin Albert keessa jiru akkaataa Albert keessa jiru kana laalee viidiyoo waraabee haala jiru hunda jechuudha gara sooshaal miidiyaatiin namni maxxanse. Gaafa kana torbaan tokko waan hin geenye keessatti maallaqni Gaanaa jechuudha. Maallaqa Gaanaatti miliyoonni 50 ol walitti qabameef jechuudha. Maallaqni Gaanaa miliyoona 50 ol torbaan tokko keessatti walitti qabameef. Laal waan nama ajaa'ibu gaafonni kun taatu waanuma tasa ta'e malee waan beekamtii itti barbaadaaf amma eessumni Albert gaafa viidiyoo kana waraabu akka Albert beekamuuf yookiin ta'an akka ifi beekamuuf osoo hin ta'in qalma gidama taa'eetuma akkuma waraabaa ture. Namni maxxansee tures
ittiin viiyuutti harkachuudhaaf yookiin taan folooratti harkachuuf osoo hin ta'in yookiin taan Alberti kana beeksisuudhaaf osoo hin ta'in caaluma gatama guyyaa keessaa eegee silkii yeroo dheertuu bira turte booda maxxanse. Si galtee namni waan kana qindeesse waan kana beekamtii biraadhaaf godhe hin jiru tasuma wahuma rabbiin godhe jechuudha. Waan namni itti yaadee itti dhimmamee mucaa kana beekamtii harkachiisuudhaaf yookiin taan qarshii harkachiisuuf maatii kana gargaaruuf jee namni godhe miti. Waanuma tasa viidiyoo tasa waraabamtee viidiyoo tasa galakkifamtee jechuudha. Santu haga kana deema jechuudha. Asirraa gaa waa baay'ee barattan je'eetii yaa. Namni yeroo ammaa beekamtii barbaadaaf je'ee waan safuu hawaasaa cabsu sooshaal miidiyaa irratti gaafa galakkisu waan amantii fi ranaa baasu gaafa sooshaal miidiyaa irratti galakkisu arrabsuu adda addaa arraba adda addaa wal arrabsuu gaafa sooshaal miidiyaa irratti galakkisu beekamtiin inni harkatu dirasii miti jechuudha. Namni akkasitti beekamee diras fagaate kan hin argin jiru. Garuu maqaa maatii fi tuttuqaanfata maatii kee gaafa ati waan hin taane maxxansitu maatiin kee hangam takka qalbii cabsa maatiin kee hangam takka fitti rafata argite ati sooshaal miidiyaa irratti waan hin taane dubbatta maatiin kee garuu hangam takka ilma akkanaa kana qabaachuutti hangam takka qaanfatan argite waan kanarraa baranna amma gaafa rabbiin ni beekamta jee rabbiin ni beekamta gaafa rabbiin jee murteesse waanuma xiqqoo waan itti yaadan xiqqoo takkaan rabbiin si milkeessa jechuudha. Rabbiin beekamtii si harkachiisa. Kanaaf beekamtiin waan ittiif cinqanii safuu fi cabsanii maqaa maatiif itti argisiisanii amantii fi irraa bahanii itti rakkatanii miti jechuu kiyyaa. Sagantaan irraaf qopheessine kanuma fakkaata. Sagantaa kana qopheessee kan isin dhiyeesse aan Ibsaa Masraajii. Warri chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe, like, share godhuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Waan hordoftaniif galatoomaa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu jiraadhaa isiniin jenna.